Assalamualaikum. Oduu gammachiisaa biyyoota addunyaa kamuurraa ta'e umrii fi saalaan otoon daangessin sadarkaa kamuu keessa kan jiran hundaaf haa ga'u dhaamsi kun nama qalbii qabu. Qur'aana barachuuf hawwii guddaa qabdan, hawwii teessan kan Qur'aana barachuu galmaan ga'uuf yaaddanii garuu waan gargaraatiin haalli naaf mijaa'uu dhabe warri jettan homaa rakkoon qabu abshiraa furmaatan dhabdanii nu biraa jedha. Guyyaa ta'e halkan yeroo muraasa qabaadha qaamaan iddoo hojii keessan jiraattanii imalas yoo baatan ala ta'e mana keessan keessa teessanii idduma jirru haala salphaan barnoota diin Qur'aan barachuu barbaaddu taanaan ammarraa koottaa isiniin jenna gara dhaabbata Iqraa. Gammachuu guddaadhaan isin simachuuf qophoofnee jirra jedha. Dhaabbanni Iqraa tajaajila barnoota Islaamaa marsaalee hawaasaa gubbatti kennuudhaaf kaayyoo guddaan kan bu'uureffame yoo ta'u, keessaafuu Qur'aana tajwiidaan qara'uu fi qomatti qabachuu jalqabarraayis ta'e yookiin kan duraan barattan gabbifachuu barbaaddaniif dabalataan barattootaaf koorsii kennamu keessatti afaanota sadiin afaan Ingiliffaa, afaan Oromoo fi afaan Somaaleetiin akka isin hubattan gochuu keessattuu obboleeyyan keenya biyya ormaa jiraniif ta'ee ijoollee isaanii iddoo itti barsiisan kan dhaban hundaaf haala mijeessuudhaan barsiisota yookiin ustaazota beekumsa irratti muuxannoo fi murannoo guddaa qaban qabatee haala ammayyaatiin tajaajila barnoota Qur'aanaa onlaayinii irraan kennuudhaaf dhaabbanni Iqraa qophii xumuruudhaan as ba'ee jira. Maarree koottaa galmaa carraa kanatti fayyadamaa jechuu dhaamsa isiniif dabarsa. Yaada dabalataa haaraya kan baname weebsaayita keenya www.iqraquraanislamic.com daawwadha. Akkasuma dhuftanii galmaa'uufis yoo feete garuma weebsaayit keenyaa kana seenuudhaan student register kan jedhu tuqxanii maqaa keessan guutuu, imeelaa fi lakkoofsa bilbilaa ergaa fi yaada keessan gara jalaatiin nu barreessuun dagatinaa. Gara birootiin nu qunnamuufis imeela keenya iqraquraan@gmail.com jedhu akkasuma lakkoofsa bilbilaa duwwaa 913381218 waasaapii telegiraamii irraanis dhuftanii nu dubbisuu dandeessu. Iqraa online learning.